Maaliif roorrifamna hangaa yoom gabroomna? Maaliif tuffatamna hangaa yoom yakkamna? Hangaa yoom hidhamnee ajjeefamna? Oromoo ta'uun koo erga yakka ta'ee, deemfalma dhaga'ee. Irra qabaa miti dubbiin bara kanaa, yartuun amma qubaanuu mohuun salphina. Irra qabaa miti dubbiin bara kanaa, yartuun amma qubaanuu mohuun salphina. Dhiiga Oromootiin harkisaa faalamee jiraachuu hin danda'u diinni naan firoome. Booreen garaa kootti gadoon gaafa gaafa, dhiigni saba kootti yoom lola'ee hafa. Ol kaanee falmannaa, geerrarree dhaadannaa, biyya keenya irratti.